Hai hai hordoftoota keenya akkam jirtu nageenya waaqayyoo isiniif haa ta'u. Sagaleen keenya fagoo yoo ta'e gaadhiifama. Mee har'a fayyisaas fidee dhufee naasofna. Hundumaafuu ture inni surumsaatu biizii ta'e bakka. Biizii. Innaa akkasii. Maal maaf nagaa gaafadhume ammaan. Hai nagaa jirtu nagaan waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Hordoftoonni keenya hordoftoonni hunda dandeessu akkam jirtu nageenyi badhaadhaa baga bara haaratti nagaadhaan ceetanii egaa bara haaraa waliin agarree xiqqoo ishii waan adda addaatiin biizii taaneeti lubbuu haaraas arganne bara haaratti lubbuu haaraas himanne na waree waan bareeda keessa jirraa isiniin jedhaa. Qufaan qabee jira gaa baay'ee kanas sirriitti dubbatu yaada qabu jira. Yaada qabu. Yaadni kun akkuma argani kanaate. Qufaan kunis silaa yoona shorbaa dhuguu shorbaa masqala kitifoo shorbaa masqalatti yaa nuti gaabiizii taaneti hin dhabamne garuu. Hin dhabamne dhugaa. Hin dhabamne garuu akka durii gaa asii faca'anii duratti kan haalas nan hojjenna shorbaa waan ta'e goggoona amma baqa akkuma ta'utti quxaaxashiis akkasuma. Hojjattuus illee hin qabnu hojjattuun nu jala baate egaa kanuma jechaadha. Asumaan hordoftoonni keenya yoo nama argitan nu dhaama qarshii mindaallee doolaaraan kaffalla. Gisee akkanaa yoo doolaaraan illee ta'e inuma kaffalla. Kanaafuu mee nuudha yoo informi nu godhaa. Nama gargaaru nama hojjetu yoo argitanii isiniin jenna rakkoo cimaa keessa jirraa homaa nutti hin dhiisinaa. Ayyaanni nutti baay'atee walirraa gammachuun nutti baay'atee walirraa garuu kanaaf egaa namuma kana safaa nu godhu. Isaaf immoo gaa akkuma isiniin jedhee doolaraan illee kaffalla'ee hamaan mana baqa maal isin gaxeesse barbaadu bicha as herbuu bicha. Anyways dhugaa dubbachuuf garuu baay'ee nama gammachiisa. Ani guyyuma ayyaanumas natti fakkaachuu dhiifne maal namoonnis gaa ayyaanarra waan hin ciiseef nurraan fagaatanii gaafa guyyaa ayyaanaa sana gisee baay'ee jedhamanidha. Mucaa siistariillee nu bira turte garuu hojjettuun nin deemtayyuu ergasii naa barbaannutti immoo maalni warri duraan hojjechaa jiran hun ba'u mana namaati. Kanaaf xiqqoo biiziidha. Keessummaan dhufaa sirra keessa daa'imni illee nama barbaada. Nama barbaachisa isaati kan sochoosaatu. Dhugaa dubbachuuf nama hojjechiisu inni amala jijjiiru jechaatu oola dhugaa dubbachuudha. Guyyaa guutuu duraan fayyisaatti hin dhiyaatuyyuu. Na bahee dhufanii waliin jechuu bichaadha. Amma garuu gadi hin dhiisuun akkuma argitan. Akkasii egaa waaqayyoon akkuma inni bara 2018 kana gaarummaadhumaan nu yaadate. Maal jettaate namoota tokkotti gaafiin dhumuu didi. Ati maal jettaa sitti maal fakkaata otoo si ta'ee iddoo sana teessee as ilaalte. Dhugaadha garuu gaafii numa namatti uumaa akkamitti kan jedhu maaliifin saamiin waggaa tokkoof ji'a afurii. Afurii ga'e torbee lama faana. Waan akkasiiti. Sana keessatti kun ji'a 9 xuuxatee bahee jechaadha. Garaagarummaa ji'a jiraate. Kanaafuu hundumaafuu waaqayyootu godhee waan waaqayyoo godhe immoo gaarummaadhaafi jechaadha. Malee isa nuti yaadnu caalaa kan waaqayyoo yaadutu caalaa isa nuti beeknu caalaa kan waaqayyoo beeku caalaa har'a keenyarra dhaabatee nuti rakkina har'aadhaan waaqayyo garuu har'a keenyarra dhaabatee boruu keenya ilaala waan ta'eef akka namaa mitinni waan gaariidha. Waan waaqayyo godhe immoo gaariidha. Ameen jennee fudhannee waaqayyoof galannaa ta'u. Kanaaf gaafii isinitti uumaa yeroo gabaabaa keessatti dhugumaa gaarummaadhaafi jechaadha. Malee isa nuti yaadnu caalaa kan waaqayyo yaadutu caalaa isa nuti beeknu caalaa kan waaqayyo beeku caalaa har'a keenyarra dhaabatee nuti rakkina har'aadhaan waaqayyo garuu har'a keenyarra dhaabatee boruu keenya ilaala waan ta'eef akka namaa mitinni waan gaariidha.
waa waaqayyo godhe immoo gaariidha amiin jennee fudhannee waaqayyoof galannaa ta'u kanaaf gaafii isinitti uumaa yeroo gabaabaa keessatti dhugumaa piraankiis illee isinitti fakkaachuu danda'a garuu kun lakki dhugaadha ishiin dhoksaa turte waan ta'eef viidiyoo irratti na waraabamtu normaa ol waraabamaa turte waan dhoksaa turteef kanaaf malee waan biraa fi miti kanatti gaafii isinitti uumee jechaadha akkamitti hin argine kan jedhu akkamitti ammanatti ta'e kan jedhu namoota baay'ee waruma firaallee namoonni nu arganii hin beeknellee yeroo itti himnu bakka baay'ee sarpiraayiz ta'u kanaafuu isinitti gaafii uumuun waanuma jiru haa ta'u iyyuu malee dhugaadha waaqayyo nu gargaare waaqayyo waan gaarii nuuf godhee isiniin jenna gammanneera isinis nuuf gammadaa jenna warri immoo hin gammanne gaama gochuu hin dandeenye waa waaqayyo jedhee ta'ee gochuun hin danda'amu akkasi dhuguma ani waa biraaf dhosaan turre jira mitire amma waan xinnoo waan hin taane wayitu yoo hojjettan yoo isinii ta'es namoonni miidiyaa irraa arrabaan tir jedhu waan ta'eefi waan bakka isaan hin madaalles waan jechuun qabne waan itti fakkaate biyya lafaarra ka'anii waan haasa'aniif jecha otoo nama baadhe jedhee haasa'e tokko maal jette iddoo warqee viidiyoo waraabetti ji'a jahaffaa irratti baay'ee mul'atu bijamaa wayii hojjechaa jira koomantoota 2-3tu ulfaatis argina gosh bagasii gargaari'an ishiin suni mucaanni sunu waggaan guunne yoo Allah moo waan ta'e jettee musliima wayiiti ijoolleen jalatti deddee'anii maal si gate kan guddifatu abbaadhaaf namni sanarraan qabeensi rumaa aayye maaliif maal isin gate sinuu waan keessan gizee tokko waan of kattanii sakkatti gadi baasuudhaaf fuuldura diinattis warra gammade fuuldurattis warri gammade yaadaa gammade kanaaf ji'a 9 muluu warri waan hin arginee fi shakkuun hin dhuguma hin jira normaalii nan argine akkananii ji'a 9 gamsan baadhu jechuudha. Kanaaf akkan nu jedhee warra gammadanii warra kaan immoo maa gochuu hin dandeenyu. Anyways baay'ee namaallee gammadee jira gaayaanni namaa gargar miti kun bifa nama warri tokko waan baay'ee haasa'u tarii jiraachuu danda'a. Ammumallee ga'ee yeroo jalatti namni 2 mee seenaa dubbisa nama 2 arge waan barreessanii jechuun waan abaarsatoo hin taane baay'een gammadin jette ishiin surmammoo. Kan hundumaa baay'een gammadin boru waan ta'e hin beeku jette. Abdii boruu na gammaduu isaa re'anoo. Jala seenanii maqaa Yesuusin arrabni kee jedhamu arrabni kee gubatu jedhanii. Kanaaf I think ishiin caa godhe seexan inni tokko mee eebba namaa seexan hin jaalatu bargitu miti. Bakka nama hebba qabu sana yeroo gamaa laaltan warri sirriin ta'an hin aarsa waan ta'eef waan laphee irraa haare arrabaan baasanii yookaan immoo harkaan barreessu jechuudha. Kanaaf sagalee isinitti baay'isnee galatooma. Like share godhaa yaada qabdan barreessa baatiriin irra cufaa jira waan ta'eef baatiriin cufaa jira.